Achi baadiyyaa keessatti immoo rakkoo maaltu jira? Ibsaa waan hin jirreedhaaf nuti soolaarii fayyadamaa jiru. Asirratti immoo tempereechar seetar waan jiruudhaaf sana tempereechar isaa meeqadha kan jedhu ilaaluu kan biraa immoo moobaayilaa waan qabuudhaaf farmariin moobaayilaa gosa kana fayyadamee weezar foorkaastii argachuu danda'a. AI device kan biraa immoo fertilaayizer fakkeenyaaf fertilaayizarii kan boqqolloo kana dhiiraa fayyadamuu danda'a kan biraa fayyadamuu danda'a jechuudha. Kun akka hin taane fertilaayizer rikomendeeshinii waan qabuudhaaf fertilaayizarii amma kana dhaalama kana irratti fayyadamee rikomendeeshinii godhaa jiru. Inni kan biraa faarmisaayinii waan qabuudhaaf faarmii kana keessa fakkeenyaaf yoo animaaliin gadi yookaan namni gadi faarmariidhaaf asirratti alertii kennaaf jechuudha. Animaaliin faarmii keessa galeera yookaan barsan